Akkam jirtu kabajamtootaa fi jaallattoota Soniif miidiyaa yookaan Soniif entertainment baga nagaa taatan isiniin jecha seenaa goota Oromoo tokko qabanne isiniif dhiyaanneerra. Seenaan gooticha nuti har'a isiniif dhiyeessinu Oliiqaa Dingil goota baddaa Sayyooti. Oliiqaa Dingil. Oliiqaa Dingil lammii Oromoo yoo ta'u, uummata Oromoo naannawaa Qellem Wallaggaa keessa jiraatu jidduudha kanneen hidda ja'an Sayyoo warra Laaloorraa dhalate. Qorannoon seenaa hanga har'aatiin maqaa haadhasaa beekuun danda'amuu baatus maqaansaa guutuun Oliiqaa Dingil Bookaa jedhama. Seenaasaa ijoollummaarraa kaasnee yoo ilaalle bakki dhaloota gooticha Oliiqaa Qellem Wallaggaa keessa Yamaalagii Walal ganda gurraattii Walal bakka Deentaa Garee jedhamuudha. Barri dhaloota isaa sirriitti qoratamee beekamuu baatus namoota bara sanaa beeku jedhaman irraa akka himametti tilmaamaan bara 1890 ta'uu akka hin oollee ni dubbatama. Oliiqaan Dingil mana barumsaa qeesotaa yookaan lubootaa galee akka barate seenaansaa ni mirkaneessa. Erga guddatee umuriinsaa hojiif ga'ee booda bara bulchiinsa Haayile Sillaasee mootummaadhaan miindeeffamee hojjetaa tureera. Ga'een hojii goota kanaas gabaarra naanna'ee ashuura mootummaa walitti qabu ture. Gabaa hedduu inni irra naanna'aa ture keessaa gabaan Ashii, gabaan Muggii, Shebel, Qaaqeefaan ni eeramu. Bakki jireenya isaa magaalaa Dambidolloo ganda Duwwaa 3 keessa akka ture odeeffannoon jiru ni ibsa. Oliiqaan dubartii maqaan ishee Gannata Warqi Ashanaa jedhamtu gidaamiidhaa fuudhee jiraachaa akka ture ni beekama. Walumaa galatti Oliiqaan lammii nagaa namaa fi biyyaaf yaaduu fi quuqamu yoo ta'u, amala isaa kanaan uummata Oromoo biratti hedduu jaallatamaa tureera. Ammas hedduu ni jaallatama. Haala qabsoo isaatiin kan wal qabatu caamsaa 23 bara 1929 wayita koloneeffattoonni Xaaliyaanii Itoophiyaa humnaan weeraranii qabanitti waggaa tokko booda dhiibbaa koloneeffattoonni kun uummatarraan gahaniin mormee bosona seene. Gochaa Xaaliyaanonnii fi sirni gita bittaa wambadootaa uummata biyyattii keessa jiraatan irratti keessumaa Oromoo irratti raawwachaa turan irraa kan ka'e haalli jireenyaa aadaa fi safuun uummattootaa baduu jalqabe. Wayita sana Xaaliyaanonni lammiilee Itoophiyaa tokko tokko ofitti madaqsuudhaan maqaa baandaa jedhamu itti moggaasuun duukaa buutuu isaanii taasifachaa turaniiru. Xaaliyaanonni baandota kanneen irraa odeeffannoowwan garaagaraa argataa akka turan, akka turjumaanaattis itti gargaaramaa akka turan ni ibsama. Gochi baandotaa fi Xaaliyaanotaa kun Oliiqaa qofa osoo hin ta'in namoota saba isaanii jaallatan hunda kan aarsu tureera. Gochi suukanneessaan uummata irratti raawwatamu yeroodhaa gara yerootti babal'achaa dhufuusaarrayyuu roorroon haadha warraa Oliiqaa Dingil addee Gannata Warqi yookiin Moominaa Ashanaarra ga'eera jedhamu aarii Oliiqaan duraanuu qabu akka dabalu taasise. Kana malees gaaf tokko baandaa Xaaliyaanii kan ture namichi Baashaa Gabayyoo Waldee fi Oliiqaan otoo Amaariffaan haasa'anii Baashaa Gabayyoon Oliiqaa Dingil akka tuffiitti jecha Oromoon jedhamu hin feeneen arrabsa. Guyyaa biraa immoo Baashaa Gabayyoon namicha Dhaabaa Maashaa jedhamu wajjin walii galuudhaan Oliiqaan qarshii ashuura walitti qabee dhimma dhuunfaa irra oolfateera jechuun odeessisuurra darbee hoogganaa Xaaliyaanii yeroo sanaatti hima ture. Oliiqaan qawwee dhokfatee qabaa jedhees isa yakkeera. Odeeffannoo kanarratti hundaa'uun Xaaliyaanonni Oliiqaa qabanii mana hidhaa galchanii. Oliiqaan halkanuma sanaa mana hidhaa cabsee ba'uudhaan bakka dhaloota isaa Deentaa Garee dhaquudhaan
qawwee beeljigii lammaffaa jedhamu bitatee gara Dambidoolootti deebi'e. Halkan gaaf tokko Baashaa Gabayyoo ajjeesee gara mana Baashaa Gabayyoos dhaqee haadha warraa Baashaa alatti baasuun ati dhirsa kee dhabdaa ani immoo haadha warraa koo dhabee jechuun du'a abbaa warraa ishee itti himee manicha qabeenya keessa jiru waliin gubee. Itti aansee namicha dhaabaa Maashaa jedhamu immoo gabaa Dafinoo yookaan gabaa Dambidooloo keessatti ajjeese. Anatu ajjeesee nama biraa hin gaafatinaa jedhee barreessee mukatti maxxansee iddoo sanaa adeeme. Intalasaa fi haadha warraasaa ganduma duwwaa 3 keessatti dhiisee adeeme. Gootichi Oliiqaa Dingil. Kana booda Oliiqaan nama durumaa qabee isa biraa jiraatu kan maqaansaa Shaanqoo jedhamu qawwee namoonni dirqiidhaan Xaaliyaaniif galchuuf deeman irraa booji'ee Shaanqoo hidhachiise. Kanaanis Xaaliyaanii fi baandaa irratti tarkaanfii fudhachuu eegalanii. Sababoota Oliiqaan akka manaa ba'ee bosona keessa jiraatu godhan keessaa kanneen muraasa eeruuf yookaan namni Tafarii Alabee Goomboo jedhamu haroo Machaaraa irratti fannifamuun Qaanyaasmaachii Dhoosaa abbaa qoroo qawwee dhoksitee jechuun harka isaanii duubatti hidhanii buraayyuu bakkee abbaa boroo jedhamutti rasaasa 7 ajjeefamuu isaanii fa'aa eeruun ni danda'ama. Guyyuma luba Maammoo Corqaa fi luba Gidaadaa Soolan Haayile Sillaasee wajjin quunnamtii qabduu jechuun harka isaanii lachan duubatti hidhanii Jimmaa Abbaa Jifaar geeffamanii murtoon du'aa itti murtaa'ee otoo har'a bor duuna jedhanii eegaa jiranii haala hin yaadamneen bilisa ba'anii gara naannawaa jireenya isaanii gara magaalaa Dambidoolootti deebi'aniiru. Oliiqaan erga Gabayyoo ajjeesee deemee booda gaaf tokko halkan keessaa sa'aatii 5tti haala haati warraasaa irra jirtu ilaalee deebi'uuf wayita gara manasaa gara magaalaa Dambidooloo ganda duwwaa 3tti qajeelu isheen teessee jirbii fo'aa Oliiqaa yaa baajiksaa ati duutee moo jirtaa utuu ati jiraattee hantuunni maa warraaqxee yaa abbaa coomaaf booka kootii amaaseneen maal na gootii jettee isa faarsituu dhokatee dhaggeeffate. Halkan sanaa dhokatee ishee ajjeesee deebi'uuf yaadeeti kan dhufe. Garuu wayita faaruu haadha warraasaa dhaga'uu cancala qawweesaa dhaamsee halkan sanaa manasaa bulee ganama bariidhaan bakka dhufetti deebi'e. Yeroo yerootti uffata waraanaa Xaaliyaanii uffatee Dambidooloo seenuudhaan mana aaddee Moominaa fi aaddee Daasharee akkayyuutti dhaadhii dhugee odeeffannoo barbaachisus walitti qabatee deebi'aa tureera. Oliiqaan Dingil namoota isa fakkaatan waliinis dhoksaatti ni mari'ata ture. Gootichi Baddaasayyoo deeggartoota Oliiqaa gocha weerartoonnii fi jalakaattuun warra isaanii irratti raawwatan namoota hedduu aarsee tureera. Haala kanatti aaree kan garaa kutatee Oliiqaa duukaa shaffata. Warri kun immoo naannoodhuma jiran taa'anii deeggaraa turaniiru. Gooticha Baddaasayyoo Oliiqaa Dingil. Deeggarsi kennamaa tures odeeffannoo kennuu, galaa qopheessanii nyaachisuu, meeshaa waraanaa kaa'uu fi erguu dabalata ture. Kunis yeroo ammaa naannoo keenya keessatti waanuma godhamaa jirudha. Namoonni adda addaa yeroo waraanni Oliiqaa naannawaa tokko galu nyaataa fi dhugaatii dhiyeessuudhaan halkanii fi guyyaa wajjin dhama'aa turaniiru. Loltoonni Oliiqaa Xaaliyaanii dhamaasanii fi baandaa bakka garaa garaatti olii fi gadi joonjessaa fi ajjeesaa turaniiru. Loltoonni gooticha Oliiqaa Dingil. Bakki da'annoo isaanii haala yeroon jijjiirama ture. Iddoo dhaabbataa hin qaban jechuudha. Kun immoo haala waraanaa tooftaa waraanaa wajjin kan wal qabatudha. Lafti akka holqa Qacii, holqa Aggataa,
macagedoo, ondo loqqee, doggaa, walal, cabal, qilxukaarraa fi ulaa biyyaa'oo bakka itti da'atan akka ture ni dubbatama. Lola koloneeffattoota wajjin godhamee guyyaa fi haalli lola oliiqaadhaan geggeeffamee barreeffamaan yoo jiraachuu baateyyuu seenaa afaaniin darberraa hubachuun akka danda'amutti qabsoo ittisa koloneeffataa keessatti oliiqaa dingil gumaachaa olaanaa akka godhe ni beekama. Tooftaa mataa isaatiin geggeeffamee injifannoowwan gurguddoo galmeessisaa tureera. Oliiqaan dingil iddoo galmasaa olqa wallaaggee akkasumas olqa oliiqaa jedhamuudhaan kan beekamu naannoo Dambidoollootti kan argamu gaara maa'oo yookaan rogge baddaa kan jedhamu keessa jiraachaa kan ture gootichi oliiqaa dingil achuma jalaa ba'uudhaan keessuma oliiqaan baandota magaalaa Dambidoolloorraa xillaanfachiisaa tureera. Gootichi oliiqaa dingil fakkeenyaaf yeroo xaaliyaanonnii fi baandaan oliiqaan dhawsaa jira jedhanii achi dhaqan jalaa mimmiliquun jara joonjessaa tureera. Injifannoowwan gurguddaa waraana oliiqaatiin argaman keessaa aanaa Yamaalagii Walal iddoo Tajjoo jedhamu keessatti bakki Fiinchoo fi Dubbisi jedhamu gidduu lola xaaliyaanii fi oliiqaan wajjin geggeeffameen xaaliyaanonni 30 ta'an du'aniiru. Dirreen injifannoo inni seena qabeessa jedhamee himamu immoo lolaa Wallaggaa aanaa Tajjoo yookaan yeroo ammaa aanaa Yamaalagii Walal kan jedhamu keessatti geggeeffame yoo ta'u lola kanarratti baandonni 750 ta'anii oliiqaatti duulaniiru. Lola hamaa tooftaa fi kutannoo guddaa gaafate kanarratti xaaliyaanii fi baandonni waraana oliiqaatiin yommuu dhuman loltuun xaaliyaanii maqaan isaa Tiniintii Biichee jedhamuu fi baandonni 3 duwwaan baqatanii deebi'anii akka galanidha kan ibsamu. Namoota xaaliyaanii wajjin walii galanii oliiqaa fi waraana isaa booji'uuf yookiin ajjeesuuf yaalaa turan irratti oliiqaan dursee tarkaanfii fudhata ture. Akka fakkeenyaatti namichi maqaan isaa Waacilaa Waloo jedhamu miseensa waraana oliiqaa kan ta'e Dhaabaa Bocoloo ajjeefnaan oliiqaan battaluma sanatti Waacilaa Waloo Anfillootti ajjeesee gumaa Dhaabaa Bocoloo baaseera. Itti dabalees aanaa Tajjoo yookaan aanaa Yamaalagii Walalitti namichi maqaan isaa Fullaasaa Daabil jedhamu oliiqaa ajjeeseen mataasaa muree fidaa jedhee xaaliyaaniif waadaa galee qawwee minishirii 5 fudhatees deemeera. Otoo hin turiin dhimmi kun oliiqaa bira ga'ee oliiqaan mana Fullaasaa Baabil dhaqee ajjeesuudhaan qawwee 5 harkaa fudhatee humna waraana isaa ittiin cimsatee tureera. Haaluma kanaan lola hedduu irratti lubbuun diinaa fi deeggartoota isaanii lakkoofsaan kaa'uun nama rakkisu dhabameera. Walumaa galatti qabsoon oliiqaan uummata Oromootiin deeggaramee geggeesse uummatichi akkasuma lammii fi saba kaanii goota cimaa akka qabu kan mirkaneessuudha. Du'a oliiqaa dingil qabsoo ittisa koloneeffataa oliiqaa dingil geggeessaa ture jala deemtonni diinaa hin deeggaran turaniin. Oliiqaan yommuu bosonaa dhufu magaalaa Dambidoolloo keessa mana meeshaa isaa kaawwatu qaba ture. Yeroo inni dhufee kaa'u halkan keessaa sa'aatii 5 hanga sa'a 10 gidduu ture. Yeroo bosonatti deebi'u immoo rasaasaa fi meeshaalee isa barbaachisan fudhateeti. Namichi oliiqaan waliin hojjetu warra xaaliyaanii wajjin quunnamtii dhoksaa qaba ture. Namichi akka warri xaaliyaanii hin shakkineef halkan mana isaa biratti qawwee dhukaasaa bula. Ganama ka'ee eda mana ebaluu biratti qawwee dhuka'aa bulee yeroo jedhan xaaliyaanonni dhaqanii qala'aa ammaarratanii akka galanidha seenaan kan eeru. Tooftaa kanaan oliiqaa fi namichi kun waliin deemaa erga turanii booda qarshiin oliiqaa namicha kanarratti heddummataa waan dhufeef gaafa tokko oliiqaan qarshii isaa akka deebisuuf gaafatee namichi dinnaan
oliiqaan arrabseem. Arrabsoon oliiqaa dingil onnee namicha kanaa waan madeesseef namoota oliiqaa dingil quunnaman qarshiidhaan kadhachuu jalqabeem. Haaloo isaa ba'achuuf oliiqaa irratti shira yaaduu jalqabe jechuudha. Du'a oliiqaatiin kan wal qabatu haaluma kanaan oliiqaan holqa qacii keessa otoo jiraatu namichi isa irratti haaloo kuufate sun dubartii imaanaa oliiqaa turte haadha warraa baaburii wagee uffata babbareedaa bituufiidhaan qarshiis harkatti kennuufiidhaan akka isheen oliiqaa hordofte qoricha obaaftuuf summii itti kenneem. Haaluma kanaan osoo jiranii gaaf tokko oliiqaa heexoon mul'annaan dubartiin imaanaasaa turte sun qoricha daaktee summii itti kenname itti dabaltee oliiqaan akka dhuguuf kenniteefi. Oliiqaan eddi summichaa dhugee booda qaamni isaa dadhabaa adeeme. Guyyaa yeroon inni waa nyaatu geenyaan ammas lammaffaa nyaata summii qabu dabalteefi. Dhugaatii maastikaa jedhamu kan summiin makame akka inni dhuguufis affeerteem. Kana booda oliiqaan laafaa deemeem. Namoonni isa duukaa turanis waan godhan wal dhaalaniim. Guyyaa guutuu dhukkubsataa oolee roobii halkan sa'aatii 9 irratti bakka oddoo butaa jedhamutti du'eem. Namichi tooftaa nyaataa fi summii dhiyeessuudhaan baandicha wajjin walii galtee qabaachaa turee fi namni maqaansaa Wadaajoo jedhamu gaafa oliiqaan du'uusaa hubatu qawwee dhukaasee funyaansaa madeessuun anatu ajjeese jedhee muudamuuf jecha xaaliyaanotatti gabaaseem. Gaafa du'a oliiqaa dhaga'u uummanni naannawaa sanaa baay'ee iyyee boo'eem. Hoogganoonni koloneeffataas Dambidolloo irraa yeroo dhufan oliiqaa miti kan du'ee nama biraadha jedhanii shakkanii turaniiru. Sababiin shakkii isaanis oliiqaa qabachuu fi ajjeesuuf yeroo dheeraaf yaalii godhaniin waan hin milkoomneefidha. Kana booda muudamaan xaaliyaanii kan Gaafarnoo Dhaayee jedhamu reeffaa oliiqaa yommuu argu ajjeesuu balleessitanii nama akkasii hin ajjeesanii muudamaa muudanii hoogganaa waraanaa godhatu jechuudhaan Wadaajootti eekkameem. Erga reeffasaa gara magaalaa Dambidolloo geessanii booda haadha warraa oliiqaa waamanii isa ta'uu fi dhiisuusaa adda akka baaftu gaafataniim. Isheenis mallattoo duraan miila isaarra ture ilaaltee isa ta'uu mirkaneessiteefi. Sana booda xaaliyaanonni reeffasaa suura kaasanii karaa laga Borxaa buusanii naannawaa dur Biheeraawwii Xoor jedhamutti awwaalaniim. Wadaajoo isa oliiqaa natu ajjeese jedhu Jimmaa geeffamee otoo achi jiru guyyaa tokko mana dhaadhii taa'ee otoo dhaadatu durbiin oliiqaa achumatti ajjeeseem. Erga oliiqaan du'ee weddiftoonni akkana jedhanii isa faarsaa turaniiru. Facaasaa heexoo dhuguunii, oddoo butaarraa buluunii, michuu dubartii buluunii, xixxiixaa dingil bookaa oliiqaa galaafate, qawween oliiqaa ajjeesee maqaansaa wacafoodha. Baga kaartaa nyaatinii, namni oliiqaa ajjeesee maqaansaa Wadaajoodha. Baga taa'ee nyaatinii jedhanii weellisaa turaniiru. Kun seenaa oliiqaa dingileen ture. Seenaa goota biraa waliin hanga waliin deebinutti turtii gaarii.